Dhaamsanii kunoo qabbana tanaan balaaxaa kanarra galaa yaa Rabbi. Meeshaa tiyya hunda guuranii fixanii amma kana qabbanarra balaa tana na ciibsan. Ani badii qaba malee namni biraa badii hin qabu. Ijoollee Raajuu intal hay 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 yaa Rabbii kiyyee mana maaltu guure yaa Rabbii kiyyee mana maaltu guure hay way meeshaa hay hay way meeshaa anuma isaan kana bittallee beekan waan godhan. Meeshaa kiyya. Meeshaa kiyya. Way meeshaa kiyya. Mee meeshaa kiyya. Sittaarama tana bichaa dhiisanii kutan. Laa ilaaha illallah. Mee meeshaa kiyya Rabbi. Laa ilaaha illallah. Mee meeshaan tiyya akkana mana qulla na galchani. Bakkuma takka duraan bahu jechuudha. Amma meeshaa tiyyatti isaan kaasa. Isaan irraa jiru intalti sun wal mari'atanii mana kiyya kan akkana meeshaa akka liqimsanii keessaa bahan. Yoo inni ilmaan arge moo anuu faaya oolchuu yoo inni ilmaan arge. Meeshaan mata Wayyaa Rabbii biyya. Hay, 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 doolaaboon tanaaf hadeessan. Laa ilaaha. Hay, wanni takka irraa nafne jechuu bara. Wanni takka irraa nafne alla, alla, alla. Mana maqni fa'aadii, manni lachuu fa'aadii, manni hundi fa'aadii. Yaa Rabbii guyyaa. Guyyuma tokkotti akkana na godhanii jarri kun. Jarri kun duraanuu meeshuma biyyaa bitee jechuudha. Namni guyyaa tokkotti akkamitti akka meeshaa namaa hate. Guyyuma tokkichaan an dalaga kuteen akkana saamanii isaan narra dhufanii. Isaan maal badii qaban anaaf badii qaba. An kan nattee badii qaba. Egaa mee meeshaan xaannee maxabakaa keessa tokkichaa kanaa qaba. Mee kana mee maaliin akkamaa godhu? Mee kana qulfii naa cabsattuuf immoo eega darsa fixan duuba kanaan cabsatan laa qulfii kanaan cabsatan. Kana cabsatanii kanummaa nurraa hattuu tana duraa sitti hafee godhanii jechuudha. Dhuguma sanii Raajuu yoo as keessa jiraate na jalaan ba'u. Raajuu dhuguma sanii yoo Yaman kana keessa jiraatte meeshaa tiyya anaa jirtu lubbuudhaan akkana anaa dalagaa turte meeshaa mana qullan na galchite. Ije biyya tana keessa waliin jirra anaatu si garsiisa. Akka ati kanaan akkasitti ulaa tiyya cabsitee bantetti anillee mataa keessarraa kutuun ni ta'a kanaan. ሊገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ Rabbii kiyyaan tiyyaa khalaas maraadhe amma maraadhe akhiradhe. Maraadhe akhiradhe xayyib namni kami guyyaa takka darsa namaa kana kanatti xulug godhee guyyaa takka baase. Raajuu waa akkas nana godha jeeni jechuudha. Raajuun silaa akkana na godhaa beekee. Wallaahi osoo akkana na godhaa beekee jaarsa abbaa ilmaan kiyyaatti jee ittiin haajamee manatti ol hin deebisu jechuudha. Inni irra immoo ani isaaf gowwoomee isa galchinaan kana narra raawwate jechuudha. Guyya tokkotti guyyaan takkichaan an dalagaa kute guyya takkatti meeshaa tiyya kana uffaatii godhanii kunoo sittaaraa duubaa bichaa naa dhiisanii kutanii jechuudha. Isaaf hin tartisan. Kun dhiiroo qumaamaa ofirraa baasuu dadhabanii qumaamaa haa baastu naan jedhanii dhiisan moo maali? Egaa huccuu carqii qofas keessa naa guuranii huccuu carqii qofas keessa. Rabbii kiyya kunoo kasaroota irraa kana duwwan naammisanii kunoo qabbana tanaan balaaxaa kanarra galaa yaa Rabbi. Meeshaa tiyya hunda guuranii fixanii amma kana qabbanarra balaa tana na ciibsan ani badii qaba malee namni biraa badii hin qabu. Rabbi. Yoo suma biraa dhuftee godhoo akkana qabbanarra ciisu jira kono. Manan qaba jeetii fiigaa dhufe aaraan fudhadha jee mee eessatti aaraa. Kana balaataa kanarra na raffistu. Kunoo gasaroo achi keessan naa dhiisan gasaroo kan akkanaa taphatanii nan ganda arabaatti hin dhagee dalagu naa keessa dhiisan. Mee akkamittiin qabbana kanarra jiraadha kunoo qabbantummaa koon na seenu jirti. Hiba mee akkamitti jiraadhu naan jetta. ወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬ ሳትወጂ አስጨከንኩሽ ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ አትሂጂብኝ ውዴ። Wallahi ijoolleedhaan adda na baasanii ijoolleen adda baheetiin kunoo mooraa tana keessa jira. Mooraa tana bakka ijoolleenis bakka isin jirtu hin beeku. Markaba irraa qorru jechuudha. Wanni as sodaadhee dhufeef gabaabumatti adoon nama sodaachiftee jirti kalaas kan nuti gullaa. Siree deemu badi firraa. An deemuun barbaada baharuma kana daahaa deemuun irra yoo. Deemuu wanni jala na fide tana bar. Deemuu malee daahaa deemu ijoollee mooree mijaanumatti ijoollee madrasaa irraa guubaafne. Fiigee bahara bakkuma magaalaa san keessa jiru jiraadhu. Sodumaa siree. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota maatii jechuudha. Kanatti egaa salaamtaan dhagaa deemaa jira. Namoota biyya namaa kan dhufanii jijjiiramuu barbaadanis jijjiiramaadha rakkoon qabu. Bishaan kofolaan nama nyaata. Maaliif kofolaan nama nyaata? Hogguu laaltee bareedaa itti fakkaachuu mala. Hogguu hogguutti immoo yoo itti fayyadamte bareedaadha. Yoo immoo itti fayyadamuu hin beekne akkanumatti waan gara deemu beekne bishaan fi ibiddi jechuudha. Yaa'u bishaan ibiddaaf akkuma ta'u ibiddi immoo bishaanii fi naasi saniif immoo itti fayyadamuu beekuudha si barbaachisa jechuu barbaadetti. Har'aan tanaa sanii fi bahara afaan jirra. Karaa baharaatiin bashannanaaf osoo hin ta'in karaa baharaatiin kaffalachuuf itti deemuuf saniifuu viidiyoo tana inshaallah yoo kan biyya galu ta'e biyyatti kana gahaan galutti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami gaa hordoftoota keenya gaa kun warraan tanaas jirra. As gaa kun baara danirra jirra. Gatii fudhee isin galuu naa wayyaa jechaa jira. Anillee gaa gurbaan sun mujrima akkuma quba qabdanii magaalaa tana keessatti ummaa ja'anii ummaa maallaqaa taatee fi biddeenaa taatee ta dhugaa taatee addan baane namoota sanaa irraa gad deemu jechuudha. Isiin asii qarxaasaa fi waan adda addaa tolchitee sanaa keessatti illee jechuudha nama dhaabbatanii jiran na fakkaata. Kanaaf jecha jechuudha anilleen dubbiin nu jidduu jira waa'ee daraartuu irratti. Daraartuu.